થઈ જાય. મેજુએલ મેજુકેન bari naga bari naga ora bari naga ala ori naga ora fori naga eri naga eji naga ala dalchi naga ala kormi naga ala ori naga lor naga ya gawagi naga nugu bolla naga olle bolla naga wage robe ala dambara gu leno mergete ogole gu naga wage nugu lor naga ya gathe saule naga ya desaule naga ele maga adi naga disa naga ya banega naga ni ole ga bijay karra mijay harka fuula daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaanqee show sagantaan qaanqee show torbanitti guyyaa tokko kan isiniif dabartu kanarraas qabadhee gama keessan dhufeera. Har'a keessummoota lamaan qaba. Gama keessummoota kootu otoo hin deemin dura ergaa isiniif qaba daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaanqee show. Gurbaatu Qeesa haadha manaasaa dhiisee haadha manaa ulfa manatti dhiisee barumsaaf biyya biraa dhaqe. Barumsasaa yeroo dheeraa itti fudhatee barumsasaa baratee gara qe'eetti deebi'uu murteeffate. Kitaabolee isaatiif meeshaalee achitti horate kana cufaa dugdarra kaa'atee gara qe'eetti utuma deemu miillaan deemaa amna dheeraa kanatu deemu jaarsa gabaabaa tokko wajjin karaa itti walitti dhufe. Abbaan yakkam jirtu nagaadhaa fayyaadhaa wal dubbisan jaarsii eessaa deemte lammakoo jedhaniin abbaa. Barumsaaf an deemee qe'eetti galaa jiraa jedhan barumsaaf deemtee galtaa innaan barattee moo innaan eeyyee jedhe gurbaan mee maalfaa barattee innaan waan barate hundumaa itti mee hin finne barumsa kee jedheen jaarsi maal akkam jedhe gurbaan rifate hin finne waan si hafee jira innaan maal babbanatti maa waan na hafee innaan birrii lama naa kaffaltaa sitti himaa jedheen jaarsi eessa niin kaffalaa jedheen tole ilma koo jedheen eennan waa sadii sirraa hafee jedheen. Tolee jedhe gurbaan karaa bal'aa dhiistee karaa xurree irra hin deemin jedheen waan sin galchine keessa hin galiin jedheen utuu hin hubatiin hin dubbatinii sadan kana qabadhu jedhe gurbaan birrii lama isaan gaafatan dhiisee sadii kennee fi amna isaatti fufe. Osoo deemu naggaadota harreetti meeshaa fe'atanii karaa deeman wajjin walitti dhufe waliin karaa deeman isaanis akkasuma gaafatanii eessaa deemta barumsarraan qe'eetti galaa jira meeshaa harkaa fuudhanii harreetti fe'anii. Waliin karaa deeman osuma deemanii karaan dhattee addaan baate karaa bal'aarraa karaa xurreetu dhufe naggaadonni kun karaa sanarra goruu barbaadanii asiin deemnaa jedhe gurbaan lakkii gurbaan asiin an deemaa jedhan lakkii nuti immoo asiin deemna nu wajjin deemnaan lakkii karaadhuma bal'aa kanarra hin deemaa jedhan ergee akkas ta'e nuti asiin deemna meeshaa kee fuudhanii meeshaa harreerraa buusanii gurbaatti kennan gurbaanis meeshaa isaa dugdarra buufatee karaa isaatti fufe metira 300 hin deemne. Warri achirra goran sun shiftaanitti dhuftee ajjeestee meeshaa saamte gurbaan fayyaa ba'e karaa bal'aa dhiistee karaa xurree irra hin deemineen du'arraa isaa hambise osuma deemu karaa isaa kanatuma deemu bosona guddaa tokko bira gaafa ga'u aduunitti dukkanoofte fagoorra immoo manni jirtu mana tokkotu jira mana kana dhaqee buluun dirqamatti ta'e olitti gore akka tasaa ta'e manichi mana nugusaati na bulchaa jedheen. Maan rakkoon hin jiru kottuu bul jedhanii dhaqanii hojjettoonni nugusaa kun waardiyoonni nugusaa kun fuudhanii lafeen namaatti fannifamu jala dhaqanii ka'an lafeen namootaa kun warroota waan isaan galchine keessa galanii itti fannifamanii itti ajjeefamanii foon irraa harcee lafeen fannifamu jala dhaqanii ka'an gurbaan naqee taa'e lafee namootaa ta'uu bareera waardiyoota gaafachuu kee waan isaan galchine keessa hin galeen sammuu keessa qalawu jette. Afaan qabatee ta'e hojjettoonni yookaan waardiyaan mootii dhufanii lafee namootaa kana mataatti buusanii dubbadhu jedhan nan dubbadhaa jedhe gurbaan cal nan dubbadhaa cal eegan dadhaban waan tokkoon jedhu gurbaan nugusa bira dhaqan hojjettoonni nugusa namichi waan tokkoon dubbatu gurbaan waa dubbachaa hin jiru innan naa waamaa jedhe nugusi kottadee bakka jijjiiree fi bulchee farda fe'ee fi. Horii kennee fi karaa nagaa deemi ati dhuguma hayyuudhaa jedhee geggeessa waan sin galchine keessa hin galiin du'arraa hafe deemee dhaqee mana isaa bira ga'e gaafa mana bira ga'u haati manaa gurbaa dargaggeessa tokko wajjin waliin qabdee dhabatti argi baay'ee rifate walii wallaansoo waliin qabanii dhabatu rifate gurbaan rifatee osoo hin hubatin hin dubbatin sammuu keessaa qala. Meeshaa of keessaa fuudhee haadha manaa isaa irratti gurbaa dha'uu kee gaddeeffate
otoo hin dubbatin oluma gale bishaan ooyistee fiyaate manaa qaama isaa dhiqatee nyaata isaa nyaatee haa ta'u malee jedheennaan gurbaan si wajjin wal qabu kun eenyudha jedhee haadha manaa gaafate haati manaa hin barreessin jennaan mucaa isin garaatti na dhiistanii deemtan ulfa sana mucaa makeetu guddatee as gahe jedhe hammanaa nam mucaa koo galaafadhee oolee utuu hubatin hin dubbatin. Mucaa duwarraa. Kennaa dabaree kooti naafisoo gamaa kooti dubartiin hin geerartu buqqaa garaa ishee keessaa geerarsaan hin baafattu gumigaa yoo dhoweere siqqee labsii baasere yoon geerare maal qaba keessa koo taarii qaba. Keessa koo taarii qaba qomoo koo rakkoo qaba utuu waan hundaa qabu deegee harka namaa laala saba koo guddicha koo kan akka dhukkubni koo dhagaa igeerarsa koo. Leenca dulloome taane kan ilkaan irraa dhume hayyuu doofa'ee taane kan dubbiin harkaa dhume goota hidhame taane kan ari'een qaqqabne. Kana laallatte gadheen gandaa nu dhaalte yartuun biyyaa nu baafte kana gubee na waada halkanii guyyaa na dee. Jiruudha maqaaf jirraa jireenya maalii jirraa lafa abbaa horii bite nuqilleensarraa jirraa dilbituun lanneen qabnu dhibbisnee mooraan qabnu qonnaadhaan waliin baane daldaluuf humnaan qabnu dalaguuf carraa dhabne taa'us koonkoo daadhabne hinduuneef jirraa jenna lubbuu gaaddisaan qabne. Lubbuu gaaddisaan qabne. Maamiltoota dhaggeeffattoonni qaanqee show hedduun keessan yaada keessan alaan nu barreessaa jirtan hunda keessaniif galata guddaa isiniif qabna. Sagantaan qaanqee showitti gammadaa bu'aaraa waas irraa barachaa jirtu hamma nu danda'ametti isin gammachiisuu yaala. Kanneen isin gammachiisuu dadhabnes ammaaf gara fuula duraatti isin gammachiifna jennee abdiin waan jirruuf obsaan nu eeggadha. Akkuma torban darbe waadaa isiniif seene har'a keessummoota lamaan qaba. Keessummaan koo har'aa tokko miidiyaa irratti ammoo nama mul'annedha.
gara fuula duraattis nama seenaa guddaa galmeessuudhaaf kaadimame keessaa nama tokko. Eenyu laata? Sooko baga nagaan dhufte gama qaanqee shootti. Sooko ati kan eenyuuti Sooko? Fayyisaa, Leellisaa. Sirba yaallatta moo hin fiiddate? Yiigu. Hin fiiddaa hamma hin fiiddaa mee 1,500 fiiddamoo 10,000 fiiddamoo 150 fiiddamoo maraatoonii fiiddamee atis? Ani suuraa wajjin taphadhee suuraa na qabee. Mee sirba tokko sirbi meenaaf? Yookaan siifan sirbaa natti himi sirba isa kamtu si tola? Ingiliffaan hin beekamalee. Ingiliffaan moo? Meenaa sirbiga? Yoona bagaatii miidhaan, yoona bagaatii ispaak mii, my friend is here to help. Naasinii I want to go. I'm a joke in the bottom of the gun. We can try. But you're not my song. Got the music in the war. The closing in the war. In another, is at the time. Sing your song aloud. Dancing in the war. When another, is at the time. Naaf guddadhu. Mee ergaa maal qabdameeti? Mee uummataan maal jettan? Ani naaf jiraadhu, naa guddadhu. Siin jedheera. Keessummaan koo kan lammataa goota keenya atileet Fayyisaa Lallisaati. Turtii gaarii isiniin jenna. Sagantaa qaanqee shoo walii hiruu, walii facaasuu, hiriyoota keessaniif dabarsuu, kanneen uummata Oromootti dubbachuudhaaf fedha qabdan marti keessan qabsaa'onni, beektonni, maanguddoonni, artistoonni, atileetonni, maatiin qabsaa'otaa yoomiyyuu wal balli keenya isiniif banaadha. Fayyee affeerraa qaanqee shoo si godhe simattee asitti argamuu keetti hedduun si galateeffadhaa horii bulii baga nagaan dhufte. Galatoomatis baga nagaan eegi. Ani egaa carraa kan argadhee goota Oromoo wajjin haasa'u qotti baay'een gammada. Ammas irra deebi'ee kabajaaf jaalala ulfina guddaan siif qaba. Gama qaanqee shoo'tti carraa kana naa kennuu keetti guddoon si galateeffadha. Akkam biyya faranjii kana itti barte? Galatoom guddaatis eegaa. Yaadaa waan hin baramne hin jiru biyya faranjii kanatti amma tokko baraadhuma hin jira baruun dirqama waan ta'eef jecha. Amma har'a mariin koo waa'ee atileetummaa irraa miidiyaa baay'eetu si godha afaan Oromootiin, afaan Ingiliffaatiin, afaan Amaariffaatiin ani garuu xiyyeeffannoon gogama biraatti hin deema. Innis waa'ee dhuma maatii irratti faa ilaalla waanuma tokko tokko haala jireenya keetii. Akka mirgi ijoolleen kee dhufan jireenya kana itti barani? Itti barani akkuma dura isin jedhe baruun dirqama waan ta'eef itti barani homaan jedhani gaariidha. Haala gaariidhaan itti baraatuma jiru jecha. Hunduu baraniiru galata waaqaa homaan jennu hundu keenya iyyuu baraatuma jiru. Haa ta'u akkami mee ergi biyya Amerikaa kanatti galte hojii hojjettu atileetummaa wajjin ilaalchise haalli qilleensaa jireenyi biyya sanaa. Akkam dhiibbaa tokko tokko hojii keerraan sirraan ga'aa jira moo akka itti duraan tilmaamamte si ga'aa jira? Baay'ina irraa ga'ee jira. Inni biyya keenyaa qilleensa inni keessatti aladhee qilleensa inni keessatti guddadhee amma umriin har'a ga'u kanatti inni nuti duwwaanuu nyaata tokko jechaadha qilleensa kana keessatti. Odoon biyya biraan deemin amma qilleensa kana keessatti guddadhee sadarkaa kana gahuun koo jechaan waan salphaa miti. Amma moggaan biyya kana dhufu qilleensi haaradhaa, waanti hundi haaradhaa,
namni injiru namni nu jedu len jiru halisa baye ol fadara ka baye jijjera ma gudda qaba wanti qillensa biya wajininis jiru biya wajini walqite sinjiru baye hala cimara ka ta esmo kuni omamiti nambara ituma nambara jira kuni rojel qabake timini oromiyar alaba te yero era dab jira chunke ammana turembe ku durano gani fi kicha gababa fi ku torban lama nantura torban to torban ni sadiz nantura kana chala turembe ku hagama kana chala turembe ku enni kuni saulana sati chatte gambi yarabe jeldu yanne jeldu duwami te oromiya wali gada yaade tawska gafa to ko yo wani jere debe jara intergu du fu danda yaadu ni mo akamita fa biya ofiti biya abba ofi biya ummatan jala du kesatti abe du fe akamita ni yani sirita yaada male seenanu maqabso romo kesatti namota gurgudda ba yeto be jeldu kesa kanaka coronel alamu fa kani aka fayisa to ko setu jira kanaka lagasa wagifa artist chala bultumefa edutu jira namota hedutu be ache kesa hichitin samani achi namota gurgudda kan hedutu ba ani konorera namu kite safa duraju odoni mana barum sangalini warri kenya goto taidu achi taka darban akasan sina gudda wajetani fi akalubbon sani ke darbe natti ma turani akenya fanaka mulla ta fa iso fa anaka bakala urge ya tom saurge obola lamani anaka wagi sa tofa bayira ka kunisana ngavota kanan sinje chura nda malife kunika ummata baye jabature umanisoni ummata akka salwati arkasan kenanne hagar alle kuno ummatu makasiti jiratuda kunika malife nimbe ku dalotu marra wanas gaina tifakata dalotarra dalun nan dise yacha dabar yo namni tokko sifundura kanjiratu tai ifsa si ta abeka si fa si kajil cha yacha da dandi malifi isain ra barata ka lamata jalqabo son tai amma no dona nan jalqabo tai saraka kana gaun nan da wacha malifi jalqam ni ko isani wante isain ran arge dabalatan ummata woromo baratto ta woromo isain ran barade yacha da ala kana isain ran kai cha kana malifi abotul makenya tunu bar si sai yacha malifi namonni hagadu ala duanit namo ta arkan kenne turan namo ni suni an koronya namo kitte haso gudde akasuma uji sena gudda nama biya sana hojjeteda kana ka itin sajiru kambran teja haga ammal lekno guyala madura finchila dudda gudda ture duranis yero wagadar be finchilli guddan ke yero jal qabati helicopter yana chittida kane bo ani ummata kana wamba ye gorani jaartin guddon tokkos kan fundura baani joolle muddi hide tani deematoran achirrati waan hedduu da kan achirra argaajirru fakkeenya guddaa ta'a jira oromiyaarra gama atleetittis kan waati jirta gama artistittis immoo caala bultume hojjenis hiriyaa da fakkaatati egaa ummanni oromoo baay'ee barata achirra gootota hedduu da kan saba kanaaf achi keessaa kan burqani baay'ee gammanna olma ba enu raqabdu anelle ga gamo sanatti tiqo sodda da fakkata anko gara ginde baratitti sika cheche cheche karanjallu na kujli mo marfata goda kafai sachichi modalata cheche cheche karanjallu na gu shugute na kesa hormoro mondu ve fajala desa cheche cheche murte fatumale takka garani resanyi thadde birukam na gotamire cheche cheche mogor kesanati shanuna gaiti gona kafaisa dagasa ogiti cheche cheche kaguddisa tolliyum lamira desai memma kembanne alamu kitte se sambai mali oromiya kesa cheche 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 cheje diya varda tutto via varda Cheche cheche warra gara ka tu gara ishi de duga
sati adunya tipe je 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 hata gota dese la mim kumachete hati mana gota gota shi farsite je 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 kabenya sinise imayon farsise imalami de yomami brade se jete da dese ka hati fayo de je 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 mogot kesabe shonana gete kona kafayisa dagasa ogite Yeroo rihootti wal dorgommii sana suuraa kee tokkoon arge. Suuraa kanaa ol qullaa ta'aa turte tokko gadditee akkasittiin ta'aa jirta. Suuraan sun rakkina akka nama wanta tokko miidhame wayinatti fakkaata. Fincila sana yeroo agarsiiste caalaammoo jechooti afaan kee keessaa ba'an namoota baay'ee kan boosiseera. Jechoota baay'een dubbattu xiqqoo dubbattu amma dubbattu sanatti immoo keessa namaa waraana. Wanti ati dubbattu waan ijoo qabudha. Kanaan dura siyaasaa keessatti hirmaattee beektaa? Siyaasaa keessatti wanti ani hirmaadhaan jiru kunis ammas maaliif siyaasa keessatti hirmaachuu koo danda'in waa'ee mirga uummata kiyyaati kanaan ibsuu barbaade kan immoo nama siyaasa tokko miti. Gaasana kanaan akkasitti taa'es kan gaddi guddaan natti dhagaames amma biyya isaan keessatti namni hin gaddiin hin jiru. Nama meeqatti dhabnee barattoota meeqatti dhabnee jirra. Amma olompikii jechaan dorgommii addunyaa kanarra jiran keessaa dorgommii isa jalqabaati. Namni dorgommii kana injifate dhiisitii namni dorgommii kana hirmaateyyuu akka guddaa tokkotti ilaallama. Atileetiidhaaf yookaan immoo ispoorteessaa tokkoo fi xumurri olompikiidha jedhama. Maaliif gammachuu guddaan qabaa ture silaa odoo uummanni koo kanarra ga'uu baate sirriitti ana itti gammadu ture walii gadi dirree sana keessa fiige. Amma fe'ees ta'uu immoo ani sadarkaa sanas ga'u immoo dhumaatii yookaan gaddi uummata kiyyaa gaddi isaanii gadda kiyyaa waan ta'eef caalatti karaan gammachuu kan na dhowwe gaddaa fi dhumaatii hiriyoota kiyyaa barattoota Oromoo akkasumas hunda qotee bulaa daldaltoota hin jenne hunduma isaa waan natti dhagahamee fi kanaan gadda sana akkasitti argisiisuu danda'e. Ani immoo fakkeenyaaf yoo na haasa'u nama baay'ee dubbachuu danda'e miti. Iddoo dubbiin dubbatamu nama oolu miti. Nama shaakalee bakkuma mana kootti galu nama tireeningiidhaaf duwwaa nama namatti makamu malee nama naasaadhaaf namatti makamu miti. Maaliif dhugaadhuma waan an qabuufani kanan yoo dubbiin ani dubbadhe yookaan nama tokkotti dhagahamuu danda'u jechaadha malee nama haasaa bareeffatee dubbachuu danda'u miti jechaadha. Tole fayyisa sababiin kana jedhee fi namoota baay'eetu gaafa ati haasaa haasoftu bishina kee irraa bishina haasaati dubbattu irraan kan ka'edha. Mootummaan kun egaa mootummaa abbaa hirreeti mootummaa qabeenya guddaa qabudha. Akkuma garuu warroota siyaasaa morman kana biyyoota ollaafaa keessa dhaqee ukkaamsa yeroo biyyatti galudha. Ati immoo tarkaanfii sana fakkaatu yommuu itti fudhattu wanti suni waan salphina guddaadha mootummaa Itoophiyaatiif. Ati garuu aarsaa hundumaa ofirratti fudhatte. Fakkeenya guddaa saba Oromoo keessatti uummata Afrikaa uummata addunyaatiif nama ta'edha. Waa'ee maallaqaa ilaalchisee, waa'ee jireenyaa ilaalchisee, waa'ee maatii ilaalchisee ati sun hundumaa caalaa kan sitti rakkina uummataati. Mee waan biyya keessatti argaa turte, waan ollaa keetti argaa turte, waan maatii keerratti argaa turte irraan ala akka nama tokkotti akka fayyisaatti yeroo sanatti siinis dararamii uummatarra ga'aa ture. Wanti sirra ga'ee jira ture biyyatti. Dhugaa dubbachuudhaaf ani maaliif wanti karaa dhuunfaa kiyyaa narra ga'ee hin jiru. Waa'ee uummata keenyaa, waa'ee hiriyoota koo kana kanatu anaanis akka nanni ciisee hin bulle na godhe malee akkuma nama biraa kan odoo mataa gadi qabadhee jiraate nama jiraatuu danda'uudha. Akka dhuunfaa kiyyaatti mana kiyya dhufanii nantuun ijaarri kun jechaadha. Maali waan fakkeenyaaf namoota garaagaraa warra rakkina kanaan qabatti nan dhiyaadhaa. Amma ta'es waan tokko tokko waan xixiqqoo nan gargaara waan ta'eef kana kana na shakkan jedhee keessi koo xixiqqoo of na dhaggeeffata malee. Akka dhuunfaa kiyyaatti guyyuma tokko isaanii mana dhaasee hin beeku jechaadha. Namni na tuqee hin jiru jechaadha. Jiraachuu nan danda'a jechaadha. Oduun barbaade biyyuma sana keessa. Oduun garaan koo waan nyaatu narraan fudhatu ta'ee jiraate nama biyya sana keessa nagaan jiraachuu danda'u nan turaa ture. Waa'ee dhimma kiyyaa, waa'ee hojii kiyyaa duwwaa kana yaadu dhoo ture. Anaan akka dhuunfaa kiyyaatti nan tuqnee jechaadha. Kunimmoo jechaa hin jiru namni kophaatti jiraadhu kunimmoo saba kiyyaan alatti wanti na fayyadu hin jiru jechaadha. Maaliif anis uummata irraa dhufe waan ta'eef. Dirqama dhiigni isaanii anaanis na keessa jira waan ta'eef yoo isaan dhiiganis baay'inatti dhagahamuu fi kiyyaa jechaadha. Kanaafuu isaan anaanis uummata Oromoo irra jiru naan ta'u waan ta'eef yookaan immoo
nama fakkeenyaaf maqaa oolaan ishiin tokko gaaqalan ishiin tokko marga dheeddii akka jedhan sana akkan taaneef anaan kana gochuu danda'eef jechaadha. Garuun beektaa akka laphee uummata Oromoo miliyoonii 40 ol keessa jirtu? Maaliif dhuguma akka namni na jaallatu nan beekaa har'a dhiisitan jechuutu uummanni baay'ee na jaallata namoota baay'ee naan walitti dhufaa namoota jibba kiyyaa qabu hin jiru bakka sana taa'ee jechaadha. Waggaan torba kilaba keessa ture keessatti ijoollee meeqa keessa nama lamaan caallu namni jibba koo qabu jechaadha ijoollee saba biraa kan ta'e ijoollee Oromoo haftuuti jechaadha. Dhumaa kana godhe dhiisitti jalqaba irraa qabee jaalala guddaa naa qabani. Waggaan immoo ani waa'ee isaanii hime kan akkasan na jaallatan nan beeka garuu sadarkaa kana gaa'ee dheeyyaanne malee. Baay'ee uummata akkuma sila jedhe uummata keenya duwwaameti uummata addunyaatiif fakkeenya guddaa taate ati nama aarsaa guddaa nuu kaffale. Aarsaan sun immoo yeroo baay'ee biyya lafaa kana irratti nama horiin nama hin goyoomsaa foonni nama hin goyoomsaa jireenyi nama hin goyoomsaa sana hundumaa hin moote. Fayyoo ani ammas waan hin jedhu waan biraa tokko hin jiru maqaa uummata Oromoof daawwattoota qaanqee shoo bakka bu'ee aarsaati nuu kaffalteef galatumaan si galfadha waan biraa waan hin jedhu tokko hin qabu. Mee wal dorgommii Rihoo sanaa ergasii egaa Ameerikaa keessattis bakka tokkotti wal dorgommiin ta'eera. Isa booda garuu wal dorgommii guddaan Landan gubbaatti ta'e waan sana lamman wal cinaa qabdee gaafa ilaaltu Rihootti egaa akkati agarte sana namoonni hin jiran namni keenya. Asirraa sisimachuu warra dhufan malee Landanitti immoo namoota baay'eetu alaabaa baatee karaa gubbaa dhaabbatee si eegaa ture. Wal cinaa qabdee gaafa ilaaltu maaltu sitti dhagahame? Baay'ee gammachuu guddaadha. Landani yerootti namni biyya sana keessa amma tokkummaa namni dhuunfatti bahu bakka bakka hundiraatti jiruuf illee jira bakka jireenya mijaa ta'e tokkotti qabata. Amma Rihoon immoo haala kana hundaaf mijaa waan hin taaneef namni keenya namni tokko warra dhuunfaan ittiin irratti namni si hin jiru. Asumoo gaafaan namni namoota baay'ee achittu dorgommii dura nama qunnamuu hin barbaanne malee nama baay'ee tokko nama dhufu ta'e namoota muraasa muraasa biyyaa maatii kennuu hin jirre achittu. Achittu baay'ee hoteela tuffayina dubbisuu turan namni muraasa ta'e dubbisee ture. Maqaan namni waan arginu immoo. Daandiratti kan eegee na jajjabeessa tures baay'ee jira. Haa ta'uutu immoo gara xumuraatti immoo namni baay'eetu achi ture namoota sana immoo ani waan akka tasaa fiigee garu gaafa sana waan tokko dhibee
waan tokko tokko wajjiniin dadhabbiinis ni jira. Dadhabbiinis ni gurras na qabinaatti fakkaatee ija sana tokkichi waan dhagahee ni gura hin darre. Silaa uummata akkasii sana gaafa argee maalifee haji waan kutee gara isaanii kana seenaa ture maalifee uummata raanaa jedhee iddoo isaatti gadi bahee kan hamsi garma isaanii seenaa ture gasii waan mana galee argu feesbuukii gubbaatti arginu waan baay'ee akka jiru asitti baay'ee baay'ee miira keessa galanii iyyaa turan jechaadha. Sana argee achi seenee uummata sana makamuu dhiisuu biyyaa baay'ee gadda guddaatti argamee jira. Warra achi duwwaa miti nuti iyyuu asii amma tiviidduu sana iji keenya tiviidhuma gubbaa taa'ee seese eegaa ture. Yeroo sanatti egaa yoollee meedaaliyaa argachuu baatte iyyuu Oromoodhaaf meedaaliyaan keenya itti gaafumatti waltajjii sana keessa galte injifannoon keenya inni guddaan sanuma. Akka uummataatti uummataaf waan yeroo sana gootiin ala wanti biraan gootus kan biroon hin jiru garuu nuuf injifannoon keenya achumatti argamuun. Bakkuma sanatti agartee surraa kaatee dhuma harka ol qabdee mul'isuun sun Oromoodhaan injifannoo guddaadha. Wanti kun mormiin kee kun haga bilisummaatti akkam itti fufamne? Egaa gara miti deebiina reedu qaama maaliif gara kanatti dhufuun mormachuudha. Mormuun waan salphaa miti garee waa'ee ofii kiyyaa waa'ee eenyummaa kiyya jechuun waa'ee dhiiga kiyya moo maaliin hongee daru amman gaafanii. Rakkinni kun uummata Oromoo irraa ka'utti rakkinni kun naannoo irraa ka'utti falmiin koo amma dachee kanarra jirtu waan dhaabinaatti hin fakkaatu jechaadha. Hayyee mee gara Riyoottan si deebisa mudannoo gidduutti ijoolleen asirraa Filooriidaa irraa si simachuu dhufanii lalisaa hiikaafaa dhufe lalisaan akkanaan jedhetti gaaf tokko fiigichaaf gadi baane utuun kiiloomeetirii lama hin sombi afaan hin naba'u kanaan hin bira hafee naan jedhe akka tasaa ta'e lamman keessan addaan babaatanii atis karaa baddee innis karaa badee mee mudannoo sana maal jette? Egaa isaa Oromoon isa baasee lukkuu nu galee sombi salphaadha. Ani deebee achi fagaatee akkasuma karaa inni paarkii wayii jira inni ulfaatanii ittiin fagaatanii qarqara bishaaniiti karaa tokkoon bosona. Daandii dhasachee yookaan deemee dhaquu duubatti yookaan garagaruu akka turaa ta'uu dide. Amma haala sana waan taaksii hin galiin akka fakkaataa harumtu manatti wal agarre haa ta'u. Garamti akka wal arginee amma irraan fadhiin addaan babadu keenya beeka. Akka inni naan jedhee addaan banneedha kan isa caalaa bade aanaa jedhe kan Ameerikaa irraa dhaqee bade aanaa inni garuu Oromiyaa irraa dhufe utuu manatti hin galiin taaksii qabatee manatti galee naan jedhe. Ani ergasiin isa booda manatti galee naan jedhe. Mee gidduu gidduutti daawwattoota qaanqee shoo bu'aartii akka ta'uu fi atillee jechoota dubbattu illee namoonni adda addaa gaafa waan tokko ibsatanii walaloodhaanii walleedhaanii sirba filuudhaanii mee sirba keessa kee jiru mee daawwattoota mee maal afeerree boqonnaa goonee walitti deebina yeroo dheeraa waan wan qabnuu fi gidduu gidduutti daawwattoonni keenya akka isaan nu bu'aaraniif. Sirba nagaa affeeruu barbaadu ani osoo saba kiyyaa kan jedhu sirba abarraa beekii. Hayyee. Kana affeeru. Tole daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaanqee shoo wallee abarraa beekii ani dhiisu qabsoo saba kiyyaa ergaan fayyisaa achi keessaanis isin gahaa sana booda waliin deebina. Arsinaa dhiirri tuma eeguun diina koodha.
Daawwattoota keenya wallee abarraa beekitti akka bohaartan abdii guddaan qaba. Atileet Fayyisaa Lalisaa hedduu galatoomii goota keenyaati. Atammayyoo fiigichoo kana dhaabde wanti biraa wanti hojjechuuf saganteeffatte maaltu jira? Gara fuula turaatti. Gara fuula turaatti yoo dhabbi jedhee taa'aa yeroo namaa dheessuu jira. Kundeeshinii waan tokko tokko gara fuulduraatti kan nama hubu jira. Qabsoon kun kan jijjiiramoo ta'e bifa jijjiiramaa ta'e itti fufuudhaaf mana Oromoo qabatanii jennu qaba. Waan gara fuulduraa as deemutu murteessa. Waa'ee gara fuulduraatti jiru. Amma yeroo ammaa mootummaan sun sirna qawweetiin uummata ukkaamsee jira. Uummanni keenyas immoo yeroo Oromoon dadhumuun irra jiraatu bifa isaanis bifa jijjiiratanii qabsoo kana itti fufuutu irra jiraata. Ol danda'ame karaa nagaas gaariidha. Karaa nagaa namni nagaa jibbu hin jiru. Karaa nagaa deemanii immoo karaa biraatiin waggaatti dhufan isaanis dhumuu irraa fakkaata. Tarkaanfii wal fakkaata gara bifa wal fakkaatu nuti deemtu irra jiraata malee goonumatti dhumuun hin barbaachisu. Maaliif mootummaan sun mootummaa ofiisaa fi shoroof keessa namaan jedhee uummata shoroof keessa waan ta'eef mootummaa uumiyyuu duubatti namaan deeme waan ta'eef haalli amma jiruyyuu murteessaa jechaadha. Inni mul'isanii gara fuulduraa mul'anni isaa maal akka fakkaatu namatti ibsaa deemaa jecha. Meeqa maatii keessan si deebisa? Yeroo ati rihootti hafte sana haadha manaa keellee intarviyuu godhanii turanii haati manaa keellee jechoota isheen dubbattu irraa baay'ee nama cimtuu natti fakkaata. Yeroodhaaf illee egaa mana hin jirtu naan jette ishee kan dubbifnee fi faranjoonni egaa the behind the success man there is a always strong woman jedhu. Akkam jetta mee waa'ee haadha manaa kee irraa maal nu ibsitameeti sila amma carraasee dubbisuu waa hin arganne fi nama akkamiiti isheen? Haati manaa fi baay'ee haadha manaa gaariidha. Baay'ee dubartii cimtuu dubartii yaada gaarii qabdu. Baay'ee walumaa galatti haadha manaa gaarii ta'e haala kanaan si ibsachi. Hedduu galatoomii. Sila immoo dubbiseen ture mucaa keessee xiqqoo. Isheenis nan fiigaa jettee akkam gara fuula duraatti bakka kee buuti jettee dhuma shaakalsiisaa jirta moo? Biyya kanatti gaariidha. Inni hojjetaa hojjechuun dirqama waan ta'eef ispoortiin qabxiyyuu yookaan immoo biddeenitti hirkachuu kan ta'e fayyaadhuma namaatiif waan baay'ee gaarii ture. Yoo danda'ame iyyaadha. Wanti hin danda'amne hin jiru iyyaadha gara fuulduraa jechaadha. Ijoollee xiqqoo. Yookaan isa ispoortii gara garaa jira biyya kana. Isheenis kan danda'amu ta'e gara fiigichaatti yoo hin danda'amne immoo karaa biraa gosa baay'ee jira namni dandeettii garaa garaa qaba waan ta'eef biyya kanammoo waan hunduu guutuudha waan ta'eef rakkoon qabu
biyya kanatti ijoolleefis waa filuun baay'ee ulfaata. Ani immoo sila nan goyoomsuun ture sirba hin jaallattaa innaan isheen sirba miti fiigichoo nan jaalladha naan jette. Isaa fi akkuma sun ishee keessa jiruun bareeffansi gaafadde. Walgayilee adda addaa irrattan si arga. Wadda walgayii yeroo duraan simannaan si godhame dheengaddas immoo landan gubbaa irratti wantoota si gaddisiisantu jira. Waan ati hin eegne tokko waan agarteetu jira. Uummata alaarraa jechuudha. Maali waan sun fayyisa? Maali garaa garaa waan waan hundi keenya beeku maal jedhama harkaa badee maqsiyoo tokko jira. Namni maal godhatu maal waliin saamu namni mana tokko ijaarratu. Citaa waliin saamu. Garuu keenya akkasi wal saama jiraa jechaadha maaliif yeroo ammaa kanatti. Uummata Oromoo kan salphisee kan iddoo biraa dhaabaa jiru kan gabaantummaan akka itti dhaga'amaa jiru godhu uummata alaa kana. Amma baay'ee rakkisaa irra ga'ee jira yeroo nama keessa jiran kun. Amma namni tokko yookaan jaarmiyaa yookaan immoo garee yookaan immoo kan kunaafuuti garee adii nama tokko. Nama tokko biratti argamuudha rakkisaa ta'ee jirutu jira jecha. Amma wanta kana irratti abboota isa bira kana bira oolee abboota kana bira isa bira dhaqee sadarkaa akkatti maqaan nama barbaadaa jiru. Ani amma akka karaa kiyyaatti wanti isaan naa beeku qabu jecha argaa kan duraatti. Ani uummata Oromoo kamiyyuu nan jaalladha. Jaalladha kamiyyuu nan jaalladha. Hunda inni gargar hin baasu. Kaayyoon koo kanaa miti waan ta'eef. Eenyuma dhaabaa kanaa ta'u kaa'oo naa dhufu, abaaboo shanii naa dhufu, odeeffii haa dhufu. Kanneen jiruma maqaa isaanii beeku malee hundumaa naaf feeranii nan dhaqanii hundumaa naaf feeranii dhaqeerratti hirmaachuu yoo carraa argadhe yoon hojiirraa karaa hojii dhuunfatii yaa bilisa kanan ta'uu ta'e jara kana bira qarqaru narra jiru. Boroon barbaadu nama biraa jiru deemuu narra jira boroon barbaadu oonuu fi fayyaa jedhe leencoo lataa bira dhaquun mirga kiyya. Boroon barbaadu kan argachuu bira dhaquun mirga kiyya. Boroon barbaadu daawwitu ibsaa bira dhaquun mirga kiyya. Anuma of keenyaatti wanti kun wanta maaliifisa karaa isa tokkodha dhoowwitu karaa kanneen qabsoon kun namaaf keenya karaa kanaan alaa kan galma dhugaa ta'ee yaada jira. Namni hundi kana baay'eetti yaaduu irra jiraata maaliif amma keenya biyya isaa keessa jarreen kun jecha jarreen nama maqaa isaanii ta'e kun naka kamaa jiraan kama argachuu jiru naka leencoo lataa jiraan naka daawwii dhibsaa jira jarreen kun uummata Oromootiif jecha mana ba'a gaamuma ba'a sana jecha. Oduu biyya sana keessatti mootummaa sana wajjin jiraachuu danda'an ara oduu tokko galee itti tolee jiraata mootummaa sana wajjin jalqaba uummata Oromoo jecha salphataniiru jarri kun kanaafuu kabajni isaanii barbaachisaa jechaadha. Kabajni gachuun biyya keessatti waan hin jiraatu ta'ee biyya sana keessa bahee gara kanatti makamuu baate qabsoo uummata Oromoo jecha oduu akkana bahuu baate yoon inni akkuma baacaa dabalee faa boolee gamoo qabaa jecha leencoota laataas akkasuma oduu bara sana bara jaarmiyaan bara bilisummaa Oromoo keessa buqqaachuu Opiinoota nama kan namni isaan dhoofu hin jiru yaalanidhaan isaanis akkuma nama biraa duree isaa qabsiisa biyya sana keessatti. Kanaafuu jarreen kana jarreen kun guddatee guddatu waggaa 15 caala nama jiraachuu dandeenyedha jarri kun ijaarsa. Jarreen kanaa kabaja guddatu kennuu isaan irra jiraata jecha namoonni namaa kun arrabsoo yoo hin ta'in. Isaan yeroo rakkina sana keessa darbanii kana nu godhanii jiran kun waan salphaa miti. Harka namaa waliin suukun namoonni baay'een gadi bahee oduu adda addaa bittin suukun gadi bahee qabsaa'u namni isa dhoofu hin jiru. Dubbii sanarra jecha amma wanti nuun deema ijaarsa gurguddaa hin ta'u maal hojjenne ani fakkeenya fakkaa gahee fiyyaatti maalaan bahe jennee of yaadachuutu nurra jira. Ani sirnatti hoogaa na ijaaree jiru jaarmiyoo ta'u yoo ta'e namoota deeggartoota kana jara kana adda affa keessa jiru jecha. Jaarmiyoon kun immoo jaarmiyoon kun isaan irraa gargaarsa argata. Inni sana irratti argame gargaarsa dhoowwachuu danda'u. Gargaarsa hin deemu waan ta'eef gargaarsaanii uummata Oromoo madda biraan qaban jecha. Kanaafuu jarri kun of sirreessanii namoota kana walitti qabuudhaan andiigee isaanii ijaaruun isa dirqama isaaniiti. Kan diigee isaanii ijaaruun dirqama isaaniiti jechaadha. Kanaan dhaamsa isaanii dabarsa. Kun gara fuulduraatti sirreeffamee waan deemuu qabu tokko malee har'a tokko bira dhaqee abaloo isa bira deemee dhaqee sababu tokko irratti eeguu darbachuun namarra jiraatu maal inni mirga kiyya abbaa barbaade godhaa qura. Ani Oromoo dha inni argama naabee Oromoon walqixa. Opiiniyoon dhufee maasitti naan ta'e. Yookaan aadaa gaarii na dhiyeessuu danda'a waayee nan beekan. Fiiduun xiyyeessaa
yaada gaari na jeesse fa mo raa fakkene woon woni lu barba fakkene mo wi yaa wani ko majju mo ma sala kee sabu da tan fakkene kana be do bisa do na mo da kana ko ti awu ko na mo da kana ko ti awu ko isaan do jaa de dirkam maali fi ina ciwo maali maali ma raa ti kara fi wana dirkam o pino le se o jacha ni ubar o jiisa da bala tan dar kan san jarne ci kee sabu dirkam ka ba ci tunu rajda in sun ma raa dirkam ka ga ti ga da da dar ba ti te yo kan mo ga fa galti ilkani te cinin na tawde kara ti tuka mana dai maan ra bara na ma pakenya bodone ni na mo to paske sa ba te ga le ma pakenya te na ma ta ko haye kan na ma ta cicci mo ta ana la kan kan na uru na to paske sa na ma ka ti mo mu kunde ne mo ma to ka ti gani kara ga te dis kon ko ta ni waka me waka ja mo me kan ra ti bi sama ro mo kara bo ra na jira kun kan ni na ke ni kan ti ya jalesan kaba ja ne mana ti bini bini ka ti sera ni kon ko ta ni ti ke su mi sa isana gama akshara akshara tani jar sulu chan mo odor ti ne kamna ko ta chala ta udata man ti nuru le mutura ya ta udata udu no re jira ta icha kana mu jar ren kana sura ta ti kamur ta ma kana sa su mu ren jira dar be se nan dar be ini sun dar be kan lu futa ya da male kan dar be sana kabani to na mo ta kana e bulu ta haf maya echa gara ani kana sa ni da barsa namni kamiyu dogo gora mi ta namni dogo gora mi jenne jiro maya dogo gora o je churi mo nemi to dogo gora o baje to ani mata ke jara o ga ke dogo gora o ga ni sir we pachu hanu je garu e ga na ta wudi de dogo gora ka ra nan barat nan ni nemi ta mo ka umuri na ka wal kali mi ani mo umuri na mana ke ini to mo ga shanta ma ambura iti ga ngura na apso pakai je jara ta desa berufa jara ba ik sedda tu ra e ga si de ga mo ma ta ma ta si na sa no je ta wan ta kana jira chu ba na ba kongsa bisu nan jira ka bu manu biasa itu kuman kau yang ada di nama cukup lima fakir yang cita kerja ada ini soalnya minister lah ibu mereka perlu cita kerja mandi sebelum kita kau berada wakil mandu boleh sokong tidak bisa jeca aku mau beri terima kasih cuma dari ucap karena aku kabar jauh dari kendo terjadi ada itu lah umat Allah aku yo kan aku dia boleh lihat kabar oh kan aku aman aman di bawah aja kita merasa asli asli wala kemana mana akan kita bukan dah nanti ini dia ni kok bijak kita orang takkan anju asyik orang yang ada pun ijar pun aman anggal aja orang kan lupa ni akan tu batas si macet nak minjau nak ni cerita yang ada tika kena kena ya kena aku jadi pun isan tu dia isan tu dia saya jar terus jalan saja nama murah dalam ni kan aku remo nama kuda mincar kita mana kau yang ani wan esan jadi kamu ani ini mana orang orang sana agak tu jalan mana wan esan dia tu dah jadi jauh mana ini nama kami tu ini buk ini US ini latihan saya cakap mereka tu akan mau toko tu tu mata kaki apa tu jurusan dua kaya tu tu ini macam apa tu karena aku ini sani latihan sani sana agak tuan mai tu ni nanda mana umat ini nama agak jadi tuan tu ani bayi ini sah bayi nak tipat tuan tu ipsu fi bukan youtube nanda uang dia ada garis sani aku tu karena lah tu masa ni tu nanda nama tu kami di nama biji alai biji cah nama sebiji alai cah kuya alai cah nama berum sah kuya cah kan profil sah kan doktor kan ini doktor asta uat nama beka ojino nama berarti ojino kuno berum yeah. Ah kuno berum sekarang berharga deh jiraju awan utama jiranya biasa jiraja jiraja cah juru biasa juru no biro juru biasa tiga di jiraja jiraja biasa orang nanti biasa ohi orang nanti kalah saja cah ini cah kenapa nama itu ni nanda u orang bisa nggergari ya ada garis ani kafino ani kalah sih ani cuci uat pada cah kenapa ya ada berapa kali nanti kamu buka tanam sana sendiri, dan mana berapa? Ayeh bayu, edu galat awam ya, orang ibu le, kalau mana orang mana masih sedang gawat tau, ati nama umat akan apa? Arsa aku dah kafal le, yosin lagi nyu, teh nyu nak kada lagi nyu beku. Gama berat tuan ti kul kul le, fajju warbadu le, akan nama tu koti siga fajju warbade, malif. Nama tu bayu tu duduk baca jira, Facebook ya account ti ketim, bana me wa babar tu koti jira. Nanti kan juga orang tu bayi dia harga tu, cara tak macam faham wajib dia nak fakade. Facebook macam dia bantu saya, okan mau apa nan najis lah tentang udang dah. Garu mau yo kerana nama bantu ni, uang itu rakong kau. Garu macam dia yang bantu ni, dia ada seperti tu kan, dia ada apa sih saya ada umat aku tu nama busuk. Ojek tu ni saya rancirah, karena ojek tu bayi tu gugurah ni saya rancirah.
yaada kasi ra odo ke gani wan wan mata jaro ba barba diya je kara barba di ma ka ba barba diya te a hut wan mata jaro ko je cha garu na ka ki yamba te umara addandi ko mata wati bo sala inde mo te kana ba odo ko se din san jira samon sa sa ga ba tu anami ti ani on yaada gara gara sin esu yaadu ma o te ugan giri ya ba la mo mata wati fu tokon wan ko ko ba se ga ti samane kana ka opaku satu nana te yo nama samu ko te ya da gari ga bisa ke mun da sabis ayye o darga gota biye ke sajiran ummato romo biye ke sajiruf me irga ak qabdu ak da barfatun su ga fadda umman biye ke sajiru ummata kapso dan ime da ummata baye ti man romo biye ke sajiru ye cha do ka ti wani yan ummata da biye ro gara ku sunna biye mane umman ku gara fundura iri ansa ubulensa abansa kuhe jira wande kapso sa chiminan wacha biya la kana udon agayi agge fachu di isi kapso nis kuhinis biju makke sa jira wande maalek nis biju makke sa jira wande achu nake chimani kapso sa ni akatiko khara cha ni danda ni dubo sa ni ee gacha biye cha uhe genno khara ka utoko gara kapso sa ni akasan fininsan akasan dubatin debi maalif diga sare mi diga ma oromo di kan angale diga na mati bishani mi dino ko mo akuma angale ta kuma biyen tiganna mi ti ahuna ranjira lamma ta mo jole biya ba tani khara ni ti sena da mo ji ni ke sa putani arka wal kabani ji ti wal gani ga fa ti ga wal ti ga kana sa mun sa ranjira ma a ti mo ni mani irbanda ko kuma no biya ke ti uban guda sena abdu acha namni makasa inde ka sunjuru dara na likum samani la tien sani awara da bayo gaka kum bayina wati daga kan ba so ko sa chuga ban male bisha ti nyaka anti da bade do kapso mata romo ke tin lubu an kandar bute e min ilmo romo ti iga sa kandare kun se na buta biye ke tin du awota ye cha amma ake ko fun min nyaka yo ko ma ke ya ti ya ra gade ti ya ra ni kara gade do kan ko bade baye gar ya ra bay lubu sa ba fere ye cha na me chuga a lubu ma kan ne ake bishan to kami du sa rejira ku kana isa ni ama da hamsa kan na da ba si ulfad me saganta ke ne almost gara fitu jala ge ne jira wanta to kun tun singa fatin ndar bu me mudanno ra mudanno to ko sala na si ka se amma kan ke ran barba mudanno na diga bu bara ko ra si sagan mati fakara barak mana masa kan bara akas mai barak mana masa kan lek pakai bara Amerika kan nama nama lo umur fiah kan ni kau mana masa di sana cerita biar kau bagus sendir deh ni seperti sendir deh ku aje supermarket itu dah fokus ni tapi supermarket market kan saya nung entar sih budi tu ko jira aduh budak kalau tu jira akan mau manage ahan fakasan. Kalau siapa ni mau anshamuli kan jangan ni senjata. Akak marah kat ti, ufata kita tu kali ti supermarket ti kita agak jira. Aci mau tahu. Atau kamera wan kan nanti fakal akan hilalu. Wan semua tu sih terlalu so cuci. Kita wan nanti kayaan fakal kan kesel kalau tu abah tawasan. Baru akan aman tadi nak agak jira. Ogunan bule daru buka ufune madam kalau aje nama la bin alawini la guya la wiri ate ka kan be ngam ni banne ma la pe na ru ka tan chi be ina ta ta de men sa ko be ta do ga no yo le ni jiro ni to ga da ni ngum be sa ni si ta cha jiro ga na se yo ti na no pa te in so cho ya muti braga braga eso on se te se tu pura ta sensory way ka bachira tole fa yo heddon sigalate fadda gafif debi ba yesif in kaboni wanti way ke ra haranu te to usin jiru wan ba ye sirra da genye ra wan ba ye sirra hubanne ra carraru makana ne le amma sigalate fa chum barbada wani ma galatti garo me erga ummato romotif kabdu ummato romotif kabdu dammatte nagawlitti dammanna gara fulo duratis carra brawona latte wanti harala tudubanno yojrate
yo waldur gomii yeroo dhiyootti yoo qabdate eessa waa'ee sanaarraa nutti himtee addaan galla. Waldur gomii illee dhiyootti hin qabu ergaa hin qabu haaluma nama jedhe sanaan wal fakkaata. Uummanni Oromoo jabaatee mirga isaa qabsoo isaa finfinnee itti dhufu qaba. Maaliifii waanti tola dhufu jiru namni tola fuudhee bilisummaa namaa kennu jiru amma argaa jirra. Waan qabsoo gara garbirraa dhufaa jiru bu'aasaa amma argaa jirra waa baay'ee argina waan baay'ee guddaa waan kanaan dura yaa'an argina jirra. Kun waan salphaa miti akka guutummaa guutuutti mirga isaa biyya isaa uummata isaa kabachiisutti itti dhufuu qaba. Kanaan dhaama uummata biyyaadhaa kanaatiifis waan laphee gaarii isaaniif yaada gaarii isaaniif haa kennu jedha jaalala gaarii isaaniif haa kennu jedha amma fakkeenyaaf jedhe. Soorata uummata biyyaadhaa kanarraa kan ka'e miidiyaan kanneen akka atumtillee fakkeenyaaf akka mafaakeetti waan guddaa tokko waan argina tokko sa'aatii ibsituu taatu fakkeenya waan biyya keessaa saaxiluu dandeessa malee waa'ee iddoo biyyaadhaa kana saaxiluun baay'ee sitti ulfaatu maaliif bakka namni maallaqa jedha. Waanta akkasii immoo guddina miidiyaa tokko gabaabii kan bakka inni hundi kamiyyuu oromoon nyaata ta'u oromoon nyaata ta'u anaasa keessanii kun gaafa ta'u allatee nyaatatti namni sirriitti waan garaa qabu gadi baasee dubbatu hin jiru maaliif soorata irraa kan ka'e jecha garaatti dubbatu hin qabu garuu isaan keessanii saaxila isaa si garaa dubbatu hin qabu maaliif dirqama halli kun gargaarsa namaatiin jiraata waan ta'e kana ta'uu ni gargaaru maaliif namoonni dhuunfanii isaanii miidiyaan kan dubbatu yoo ta'e waanti keenya waan tundu karaa gaariitti deema jecha. Addatti waan tokko immoo miidiyaan waan barbaadu yoo dhiyeesse inni kan kumachuu irra jiraatu waan argi dirqama gaazexeessaa tokkooti jecha. Kanaafuu haala sanatti jaalladha. Hedduu galatoomi waa'ee kana. OMNs miidiyaa keenya waan ta'aniif baay'ee jaalladha. Isaanis waan arganii dirqama inni ofirra jiraatan cina waan alaalatti badaa jiru kan maaliif dhokkatan asii duwwaan inni biyya keessaa waan asii naa dhokkatu fakkiin naa ba'u. Tole wallee tokko wallee ittiin sagantaa keenya xumurru ammas filadhu sila abarraa beekii filtee ammas kan si keessa jiru tokko filattee nagaatti waliin jenna fayya. Sirbaa naaffisa Abdullakiin namni dhiyeessitu kan jedhu walitti haa mi'aan. Haa ta'u hedduu galatoomii horii bulii.
sudande yada na gandemu intore na gese foto padu gafa siwamu sinam sudande yada na gandemu intore na gese foto padu gafa siwamu.